Nama namni hamtuu isaa sodaadhaaf irraa fagaate, yonni karaa kanaan deeme dafee karaa kana jijjiirratee kan namni irraa deeme addunyuma irratti adaaba moo adaabaa mitun? Obboleessoo, adaaba moo adaabaa mitun? Kasaara moo kasaaraa miti? Rabbi akkana nun godhin. Ashaddu nnaasi cadaaban cinda Allah, Rabbi biratti namni qixaanni isaa akkaan jabaatu, hammaatu, wa ab'adu min rahmatihi tabaaraka wa ta'aalaa, ka ammaas rahmata Rabbii irraa fagaatu, man tarakahu nnaasu ittiqaa'a sharrihi, nama namni sharrii isaa sodaadhaaf, hamtuu isaa sodaadhaaf irraa dheeyse, dhiira haa ta'u, dubartii haa ta'u. Kullamaa ra'aahu nnaas farruu minhu, namni hugguma ijaan arke irraa dheeysa. Firaaruhum min al-asad, akka nama leenca irraa dheeysuutti. Na'am, maaliif jennaan, lisuu'i khuluqihi, haala amalli hammaachuudhaaf jecha. Yaa Rabbi, haala amala keenya nun hammeeysin. Yaa Rabbi, haala amala keenya nun hammeeysin. Yaa Rabbi, haala amala nu tolchi. Yaa Rabbi, haala amala nu tolchi. Hattaa mana isaallee yoo seene bar ijoolleen isaa deera dheeysiti, haati warraa dafteeti hulaa kararraa meeyxi, bashoolleen qorqorroo gubbabbaati jechuu ilma namaa dhiisi. Bashoon mana isaa galtulleen qorqorroo gubbabbaati. Yookaanoo dhiiticha quufte kaa bashoo harkuus numa dhiita. Birciqqoo harkuus ni dhiita, maal karaarraa gooti tun. Ilmoon irraa dheeysiti, dalayduun irraa dheeysiti, haati manaa ni dheeysiti, bineens beeyladaan mana isaatilleen qorqorroo irra duraa baati jechuudha. Rabbi akkasuma hin godhin, obboleeyyan kiyya. Li'annahum laa yaslimuuna min lisaani. Maaliif irraa dheeysa dhiiroo? Namni arraba isaatirraa nagayan bahan taakka. Aw min yadi, takka harka isaarraa nagayan bahan. Aw min jawaarihi, takka miilaan ta'uu harkaan ta'uu nama dhawa, takka arrabaan nama arrabsa. ولهذا يفرون منه، تناف irraa dheeysan. فهذا من أشد الناس عذابا عند الله تبارك وتعالى. Namni akkanaa kun qixaanni isaa Rabbi biratti ni jabaata. Rabbi nu haa qaceelchu. Nu keessaa akkas ta'ellee Rabbi haa qaceelchu. Matuma keenyaahu Rabbi nu haa qaceelchu, haala amara Rabbi nu haa tolchu. أما المؤمن، mu'minni hoo، فهو هين لين. Bar itti fakkaata, nam takka takka itti fakkaata, hogguu namni isa sodaatee nam takka takkaa jiraa bar kan namni hogguu isa arke dafee salaamtaa je'e itti marama. Jaalalaa fi miti bar, wanni akkasiisanis kasaara. Sodaa isaatiif jecha namni harka fuudhu. Rasuulli maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa jira bar shari'atti. Nama namni ammaas isuma sodaadhaaf dafee salaam je'uun isuma gammachiisuudhaaf, namni sanis khaxara keessa jira jechuudha. Kasaaraa keessa jira. Xunchaan Fir'oonaafuu humaan goone. Fir'oonaafuu humaan goone. Rabbi jabeenyi dhaadachuun, ana ana jechuun, ana anaan Rabbi qofaaf ga'e. Rabbi nu haa sattaru, obboleeyyan kiyya. حتى لو ظلم، mu'mina jechuun nama akkami? حتى لو ظلم يصبر، mu'minni yoo miidhamellee ni obsa. حتى لو اعتدي عليه إما يجازي بنفس الجزاء وإما يعفو عن الناس. Mu'minni yoo miidhamellee yookaan qixuma sanii ni gartee gaafirraa deebisaa kanna jechuun gaa nama arrabsa jechuu miti. Akkuma shari'aan jettetti deebisaafirraa kanna, yookaan hoo ni obsa, takkaa dhiifama godha. وإما يعفو عن الناس. انظر إلى هذا المثل العجيب، هذا من صنيعة الإيمان. Wanni kun maaltu kana hunda fide? Namni dhiifama namaa godhuun, hogguu miidhamees irra namaa kutuun tana wanni irra caalu, obboleeyyan keenya. Irra namaa kutuun iimaana, firii iimaanaati tun. Iimaanaa kana namaa kennuu danda'e haala kana. يقول الحق تبارك وتعالى: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Ilmaan Aadam Haabilii fi Qaabil. Tokko wanni inni Rabbiif dhiheeyse irraa qeebalamte. Tokko immoo irraa qeebalamu didde waan fokkottuu dhiheeyse. Kaan kee akkamitti qeebalamtee tiyya qeebalamuu diddi siin ajjeesaa jeen. Obboleeysoo Rabbiin nama isa sodaaturraa qeebala maaliif na ajjeestaa jeen. Limaadaa taqtulunii maaliif na ajjeessa? Maali sababni isaa hoo? Innamaa yataqabbalu Allaahu minal muttaqiin. Rabbiin nama isa sodaaturraa qeebala maan ajjeessa jennaan deebi'ee maal jeen? La'in basatta ilayya yadaka litaqtulanii wamaa ana bibaasixin yadiya ilayka liaqtulak. Yoo ati na ajjeesuuf harka nan laatte ani immoo waa si ajjeesuudhaaf harka sitti hin laadhuu jeen jechuudha. Limaadha maaliif jennaan innii akhaafu Allaaha Rabbal aalamiin. An Rabbii kiyyaan sodaadha. Tanaa bar wanni haala mu'minaa tolchu maali waan biraatii miti sodaa Rabbiiti. Rabbi sodaadhaaf qixaaxa jabaa reefuu san sodaadhaaf. Ashaddu nnaasi cadaaban hin jennee reef irra hamaan qixaaxaa namni qixaaxamu. Ka rahmata Rabbii irraa fagoodhaa nama namni isa sodaadhaaf irraa dheeysa hin jenne san sodaadhaaf Rabbi sodaatee mu'minni hamtuu isaa namarraa qabataa jechuudha. In waqa'at alaa cuudin nakhirin lam tuksirhu Kanniisi akkasitti muka qallaa muka laafaa irrallee yoo qubate hin cabsu jechuun akkasi mu'minniniis nama hin miidhuu faayidaa malee miidhaa hin qabu jechuu mu'minni. An yakuuna na'am haakadhaa an yakuuna haalul mu'mini wa haakadhaa an yakuuna yanbaghii an takuuna akhlaaquhu wa ta'amuluhu ma'a annaas. Akkana mu'minni bifa kanaan nama wajji jiraachuu qaba jechuudha. Haala amala tolee, laafee, ka irra guddaa kabajee, ka irra xiqqaatiif rahmata godhee. Namarra guddaa hogguu arke maal jechuu qaba? Isa kanaan narra caalaa jechuu qaba. Maaliif jennaan abbaa guddaan kiyya kun isaan na dura jira, umriinis narra guddaadha, isaan na dura ibaadaa hedduu godhe, isaan narra khayrii hedduu dalagate, isaan narra caalaa jechuu qabda. Daa'ima sirra xiqqaa yoo agarte hoo ka umrii isaa ama shanii ta'uus afurii ta'uus isaan narra caalaa jechuu qabda. Maaliif jennaan mucaan kun xiqqaa dilii hedduu hin qabu an umriin irra guddaa naatu dilii hedduu irra qabaa tanaafuu isaan na caalaa jechuu qabda jechuudha. Ka sirra guddaatiis isaan na caala je'i. Ka sirra xiqqaatiis isaan na caala dilii hedduu hin qabu. Ka sirra guddaa hoo narra khayrii hedduu dalagatee tanaaf na caalaa jechuu qabda jechuudha. If gaqqabuu. ثم قال صلى الله عليه وسلم ومثل المؤمن كمثل سبيكة الذهب أكا ذهباتي جي رسول مؤمني ذهب قلقلو ka biyyee irraa qulqulleeyfame, ka qushaasha irraa qulqulleeyfame, hoggu ibiddatti afuufan ni diimata, diimateen laafee baqa. Laal, amma ibiddi hogguutti afuufame san zaahira hogguu laaltu ni diimeeyse, ni beeyse. Ammoo keeysaan ma'dinummaan dahabaa jijjiiramtee. Baquu isaatiif jecha dahabummaan isaa ni jijjiiramtii? Hin jijjiiramtu. Akkasi baqee oowwee diimachuudhaaf jecha miizaanni isaa ni irrataa? Hin irratuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. In nafakhta alayha ahmarrat wa in wuzinat lam tanqus. Mu'mina jechuunis akkasi duniyaa tana keessatti fatanaatu isa qunnama. Duniyaa tana keessatti mu'minni Fatanaatu isa qunnama. Akkuma dahabninuu ibiddaan qoramutti mu'minniniis fatanaa hedduu isa qaba jechuudha. Duba fatanaan itti heddummaachuudhaaf jecha mu'mina mu'minummaa isaa hin jijjiiru. Akkuma dahabaahuu ibidditti oowwee beeysee dahabummaa isaa hin jijjiirinitti mu'minaas fatanaan yoo hangam feetetti heddummaatte mu'minummaan isaa hin jijjiiramu inumaa darajaa Rabbi biratti ida'ataa jechuudha. Saniif obboleeyyan kiyya warra waan dhagahe kanatti faayidamu Rabbi nu haa godhu. Haala amala keenya Rabbi nu haa tolchu. Waan garaa keenya seenuus Rabbi halaal nu haa godhu. Wanni gurra keenyaan dhaggeeffannuus halaal nu haa dhageessisu. Waan ijaan laalluus waanuma halaal warra laalu Rabbi nu haa godhu. Bakka deemnutti warra bu'aa buusu Rabbi nu haa godhu. Haala amala keenya Rabbi nu haa tolchu. اللهم آمين، وبالله التوفيق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.